Muhammad Dabra daanga takka anna beeyta. Wallahi lazim een qalbuma tee tanatti isa moo anaatu irra waa arrabsa. Atummaan hin beeyta abadan. Annamaan itti amanu tokko Yesuus hin arrabsu. Utaalee wanta jedha achi booda asitti waliin rukunnaa achi bu'aan qabdu. Gartee waan irra Amma wal dhabu guyyaa jiru. tokko mee waajii waliin mari'attanii mana hin bannaa sheer Maal isinii marii? godha. Marii wayii isa waliin mari'anna jedhaarani. Muwaas kiyyaa ni jira ilma kiyyaa baratee baratee jira. Nama jaarsii dulloome. Maali? Haa takka. Yookaan suma tana shaadaa An jira. qabsiiseetiin atummaan waliin maratta. Kun aliin kiyyaas ni jira bar. Marataan kiyya. Maal jedhan Ali lola? maa fooloo narraa deeffatte Ustaas Ali. Ati sii osoo waan biraatu osoo qabaate sirraa deeffata. Aljii foloo makeetitti nagaa Fooloo miti narraa arras. deeffatte. Ayyee. Alhamdulillah. Akkana bashannannee mee jarana. Hin gaafa gorsi kun yoon. Walirraa qabna. Ani fooloo walirraa hin deeffanne fooloo walirraa qabna. Yooma deeffatte illee sila waraabbii kee tokko irraa Urjii aragaltu. barachuu jirta ati barachuu barachuu jirta moo bakka akkanuma tiktookii irra dalagattee deemta bakka. Amma gaafii san yeroo biraa osoo na gaafattanii wayyoo Maali haadha ustaas. manaa kiyyaa nan gaafanneeti. Ayi na gaafatini anaas si gaafata. Gaafii yeroo dheeraa naa deebisteette. Barsiisaan kan kee eenyu? Eessa Baari walda eessa baratta? tokkofima fayyadamanii maatiin isaanii jedhee bakka jala ima agartiin Na bira yeroo teessee dhageessi malee hin qabdu wallahi. Hin qabdu. Kana gaafii na ta'e bar gaafii santu naa deebi'e Maal galatoomaa. gooteef isiin booda anaa booda sagantaa lallabaa dhiiseetiin haadha manaa kiyya gorsaa rabshaa taa waliin nu buusuu deemtanii. Isiin hin feetu anaanuu dhiisii jetti. Anaanuu dhiisii. Kun akkana si arrabse TV gaafa banatte. Haa dhugaa dhiifama uma isin jaaladhu si wajji haasa'e malee. Eshi turtii gaarii isiniif haa ta'u kaa eshiiti. Abshir abshir ayya. Hin badini. Gan Ustaasa dhiifama isiniin jenne ayya. ustaasa Waan ofii tana isiniin mee akkuma kanaa waan hojii naasoo waan ofii tana haasoo jiran isinii dabarsa. Waan ofii mee dhaggeeffadhaa hojii. Hin Dhimbiyyoo naasoo. jetti. Akkana Dhimbiyyoo. jettee teesse rakkattee nu rakkite akkana jettee teesse. Wallaahi lazim. Hin biyyoo. Isheen tuuta akka adurree beekamtu. Lullu adurree takkaan qabaabee takkaan lultee nu ta'e. Ustaasa wama jabaatte biliyoonii asi gacadhisiisaa mi garuu. Biliyoon mana ilmaan kiyya kaa jarre kun hundi bakka abbaan jirutti maaltu dubbata. Wayi gude. Ijoollee hin nyaachista kan guddisu waaqayyoo jedhanii. Gartee namtichaatu jee jedhan gartee bal'aadha. Aboo hin bariine jedha jedhan us jedhee jedhan bariitu ati jedhan argitu maal kan guyyaa gaafataan siif tokko. Warra sooshaal miidiyaa kuni. Eh? Akkasuma garaa na nyaatan beekan Nu obboleessa kiyya rakke tokko fakkaata. hundi immoo warra barataa fi namni barataa fi barsiisa adda wallaalle urjii. Urjii barataa fi Ah, barsiisa akkamiin beeytame sila namni tokko baratee waraqaa yoo argatee mi yaa. barataanis waa baratu baratee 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 achi booda akkasii adda ba'a. Nama digirii eebbisiifamuu ga'eera qaniisa asirra isinii fida barachuu jira. Akkasii haa baratu hin dhufin jenne hin mara asirratti gandaa buumaas dhufnaan garee ganda kaanitti waldaa ganda keessan wangeelaa dhaqa achi booda narra duulee na arrabsaa jechuudha. Hin dhufin jedhiin akkanuma nagaan taa'i. Tiktookii. Dheengadda torbaan kute dhufee misa? Eenyunni? Mootii eenyu maqaan isaa obboleessi kan kee dhufeessa hin beeku. Ah, biraasarii kiyya jedhaattanii? Dhufeera waan akkasii miti ustaaza bara nama kabajaa qabu nama intina Hin nama bari'u hin beeku hin inni dubbanne nama jedhu. addisiidhaani. No Nama jechuun nagaati baruu namni addisiin akkasuma bara. Haadha manaatu gaafa dura fuute Kanaayyuu suuta suuta adeemsa keessa bultii keessa waliin galtee waa'ee isii kana qorattee achi booda isii tana hamtuu fi gaarii ta'uu akkas addaa beeyta. Namni Bifa si kana akka social tokko biliyoonii kana wal fakkaatanii beekaa wal bira fide jara lamaan haasofni isaa garuu arge suuta arge arge iyya. arge ati maaf akkanatti qaaqxaree Gara gara kaa garaa tokko baa gara gara ta'anii. ee garaan kun numa ajaa'iba garaan kun ka fannoo fakkaatuu fi ka wanni fakkaatu numa argisi arga numa fida gadaamii isaa haadhaa tuni mara akka buqqeeti jedhan saara buqqee hin beeytanii dallaarraa margisu takka jalloos diriiraas Gaba Biizillee hundaa numa, barnoota waan ta'eef yeroo baay'ee inni numa oomisha. Abboo ustaazan asirra guuttanii jirtani ani akkanatti hangan waan bara haasawu yoon mana namaatitti haasawu bare mana kiyya naa dubbadha namaan jechuun danda'u jedhana fudhadhaa naaf ani haasawa. anaa Wallahi keessa rakkadha. jira mana namaa ho'isu. Gaafa urjiin dhufte ani dubbachuu ani garta akka nama hojii haasawu hin argu ijji tiyya mucuma tana malee hin argu. Shaadaa eenyu si qabsiisee ture isa gaafas? Dhugaa. Na kolfuuf na gaafata. Eenyu? Meedha. Na guda. Viidiyoo sana eenyu qaba jira? Naa ergaa viidiyoo isii kana gaafa shahaadaa qaba qabate. Inni erginaa dhugaa waaqaa. No, kan lammaffaa jechuun gara gamas deebitee nama si qabsiisa naan beeka. So Akka gaafa jalqabaamu. Eega jalqabaa sana eenyu si qabsiise? Ustaa sana Eh? fakkaatu wal fakkaanaa iyyuu obboleeyyan fakkaan. Obboleessa kee si qabsiise? Dhugaa yenna fakkaata. Haalii naa barbaada dhugaa. Inni sun. Fideetiin waan kana gaafadha akkatti qabadha. Akkuma isin jechaa turte sana. Na bira jirti, si erga. WhatsApp irra si erga. Wallaahi lazim. Baaseetiin asirraa naa Ali ga'u. bari geegessituu kiyya na jala deema yeroo isa amma nagate malee. Guyyaa muraasaaf sagaddeemi. Ara ani aarii namaa qabadheen saganne illee hin kijibu. Aarii namaa nuti maaltu nuun ammas aarii namaatiif yoo qabatte maaliif beeyna? Walumaa gala an garuu haga dhufen saganne maaliif Miirumaan rabbii qabatte. jala waaqa. Isin ammallee miirumaan qabatte bar. Miirumaan qabatte malee dhugaa jiru ni beekti. Keessatti. Ee, guyyaa si wal lollee firraa reebne tokko kutte. Faamiliin si hundi Islaamaa bar, ustaas. Ee ee, naa himtee bar. Maal maatii Islaamaa irraa bahe? Obboleessi kiyya kanarra dhalatu amma Musliima isin hin jiru qara'utti jira. Nin beeka, nin beeka. Naa himtee bar. Ani waan sobu na seeta yoo miidiyaa irra haasa'u ara waan dhugaa malee ani Naa dhugaa himte, hin naa kolfeen taphadha. Naa himte, naa himte. Qoosaa kan qabu. Naa himte, naa himte bar san. Amma biliyooniin kun na amanuu dinnaan bari waliif fide. Baga fidde akkasii. Nama rabshaatiin waliin nun fidin maleeti, namuma nagaa tasgabbii waan ni jedhu. Eban sun hin dubbatu nama jalaayyuu. Yeroo hin qabu, inni hin barata, biisiidha. Oh, dhufan, Allahu akbar, dhufan kunoo. Een. Namni shahaadaa si qabsiise dhufe. Ebanne dhufe, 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 fakii nan fakkaatu mee dhugaa viidiyoon ba'an ba'a. Ol. Hullu cina fakkaata. Obboleessuma kee fakkaata. Egaa inninis barra si koma waan ni dabar si komando. Ahaa, rakkoo hin qabu. Obboleessa silaa silaa nan si qabsiise faa gar takka hin deemtu bar. Anuu jedheera. Ta xumuraa numarra qabatte amma takka takka ta Islaamaa qabatte takka jedhi. Lammaffaa ta gartee qabatte sillaas taan ta maxarrashaa anumarra qabattee boqotta inshaallah. Ta macarrashaa tun ta maali? Ta duraa ta Islaamummaati. Ta jin Tuni tuni moo maal manu godhaata? Ummataa waliin buutaa taa'e nagaa. Ustaad Arab, assalaamu alaikum. Darsoo mal siin ta'e maxxaachi. السلام عليكم ورحمة الله. لا natti Alaikum. fakkaatti yoo isii taate. Isuma, isumaan si'a. Maatii Islaamaa keessaa baay'ee takka miti. Ee, isuma, isi isi. Ishee. Gaafas Ramadaana keessa natti fakkaata yeroo yeroo Akkas. Ramadaan irraa baane. Ramadaana miti. Ramadaana miti baateetiin si'a. Ramadaana miti. Soomantee baateemi? Soom. Natti fakkaata. Lakki, soomnellee. Dheengadda Soomne. kana mee mata uffannee viidiyoo isinii baanuu ree silaa mataa qullaa Ee, ee kootu, fariyaan. kootu, kootu. Ustaaza, sirriitti laaboraatoorii galchaa, sirriitti qoradhaa sirriitti. Ee ee ee, hin qora, hin qoraa miti. Qoraa, qoraa, qoradhaatii waan waaqaa akkasii miti.